osoo qabnuu akka hin qabne ta'uu tokko wallaala kennanii agabuu buluu jalqaba harka keenyarra yookaan boorsaa keenya keessa waan qabnutu jira. Garuu waan qabnu kana baay'ee tuffanna. Akka qabeenyattis lakkaa'uu dhiifna. Harka keenyarra waan jiruuf homaa nutti hin fakkaatu. Inni nuti qabnu waan guddaa ta'uusaa ormatu fagoo irra taa'ee hubata. Warri dursanii hubatanis waan nuti qabnu sana warra hin qabne waan ta'aniif isa nuti qabnu osoo nuti hin beekin nu harkaa fudhatu. Kan ofiis taasisuun itti fayyadamuu eegalu. Turree bullee waan jabaa isaan harkatti argina. Nutti bareeda. Ni dinqisiifanna. Waan guddaa ta'uusaa hubanna. Duuba deebinee isaa dhuftee wantichaa yoo qorannu isa osoo qabnuu tuffanne sana ta'uu barra. Waan hin qabne sana garuu maddi wantichaa nu bira. Keenyuma nu harkaa fudhatan sana qabaa bareechanii nu hawwisiisu. Yoona kana dammaqnee wanti keenya akka miidhagu waan jabaa akka ta'es hubanna. Amma garuu wanti sun nu harka hin jiru. Akka salphaatti nu harkaa bahe. Waan akka salphaatti gadhiifne sana gatii guddaa itti baasnee deebifachuuf tattaafanna. Lukkuu hanga lubbuuttis aarsaa kaffalla. Itti cabna, itti dhiigna. Ta'us erga dammaqnee asitti waan sana ijaan arguunuu karaa dheeraa deemuu nu gaafata. Kuun cicceetuma dhiiba. Kaan dadhabee itti dhiisuun biraa gala. Baay'ee nama gaddisiisa. Waan osoo qabnuu dhabne kana ni argannaa fi dhabnee hafnaan gaaffidha. Gaaffii yeroon deebisu. Maal jechuun barbaade beektaa? Kunoo na dhagaye. Waan of harkaa qabdutu qabeenya keeti waan ta'eef kan qabdu of harkatti gatii hin dhabsiisin. Cimsii bareechitee qabadhu. Wanti harka kee irra jirtu kan xiqqoo sitti fakkaattu sun ormatti akka bakkalchaa ittee mul'atti. Kan qabdu jabeessuun kan dhabde barbaaduuf ifaaji. Maal qabda? Isa qabdu immoo hin tuffatin. Maal dhabde? Isa hin qabne immoo argachuuf ifaaji. Waan dhaggeeffattaniif guddaa galatooma.